Alhamdulillaahi alfa alfa marra, hanga lubbuun jirru huduu dachatirra. Laka alhamdu rabbi rahmaan si shakkarra. Alhamdulillaahi alfa alfa marra, hanga lubbuun jirru huduu dachatirra. Laka alhamdu rabbi rahmaan si shakkarra. Dubbii tiyya maqaa rabbiitiin eegale. Alhamdulillaahi siin faarfadha malee, yaa waahidul qahaar si faarfamuu malee. Namni fayyaa yaa'ee fayyaan galuu malee, hin beeku baay'inaan qadrii fayyaan malee. Dhagayyaa ilma namaa yoo tun siif hin galle, rabbumaa sammuu tee xiqqa daadeewillee. Karaa hospitaalaa namni maqajeele, waan rabbiin kun taa'uun namarraa sakaalee. Waa hedduudha harkaa dhukkubsataa laalee, kan dhukkubni foonsaa ciree lafa tuulee. Meeqaa jira namni daktooronni yaalee, dawaa dhabee dhibeen siree ciisuun mallee. Numaa duyda gallee galata isaatirraa. Laka alhamdu rabbi rahmaan si shakkarraa. Eegaan bismillaadhaan seene seensa dubbii tatiyyaa sagantaa tolchaan baraa rabbii akkan dabne narraa naadirii isaan dubbii. Alhamdulillaahi yaa faaliqul habbii, yaa hakka koolaalee nan cabsine qalbii. Hamtuu jinniinsiitis nurraa hijaabii, diinkeetirra maaloo hirphaan gannu dhaabii. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, ee anta yaa Rabbi, mootii bahaa dhihaa mashriqii maghribii, hin qabdu kanamaa sodaa fi dadhabbii. Aangootii yaan dhabaa na darbatan boombii, darban masaayilaa yoo too cabsan kaambii. Aangoo dhabuun malaa fittiin banu harbii, yaa kan jenne sodaa tawaa dhiibdu boombii. Wacaafaa sadhabbii hisi madaafaan shaara. Laka alhamdu rabbi rahmaan si shakkarraa. Alhamdulillaahi jaa deddeebise, galanni kasaatii kanu jiraachise, qabeenyaa fi lubbuun kanaa wareegu nafse. Obboleeyyan gaarii rabbiin na badhaase, dildila naa tahe hallayyaa na baase. Qabeenyaa fi lubbuu baasee dhangalaase, akkaan fuulduratti tarkaanfadhu taasise. Haasidaa fi hisdii tiyya gaddisiise, rabbiif jecha ta'uun qofti gammachiise. Labba gala karaa keessa taa'u kaase, qeerroodhaa fi qarree ijoollee keessa kaase. Eega haaliqaatii quuqaanarraa buqqaase, alhamdulillaahi haarana baafachiise. Qadiin gammachiise yaa rabbi baasi daara. Laka alhamdu rabbi rahmaan si shakkarraa. Alhamdulillaahi alfa alfa marra, hanga lubbuun jirru huduu dachatirra. Laka alhamdu rabbi rahmaan si shakkarraa. Yaa jaallan kiyya, yaa kan rabbiin na badhaase, ayyaada keeysaniitu garaa koo na raase. Aadaa jira taa'e imimmaan dhangalaase, gufuu gufaata diin isintu hiddaan buqqaase. Si booda jirraa jabaadhu je'ee na jajjabeeyse, dhimmamee dhimma diinii yaada bareedu kaase. Haasidaa fi hisdii qabee rigee narraa malaase, jaalala diin islaamaa imimmaan dhangalaase. Qabeenyuma fiitirraa namuu waan qabu baase. Jazaakumullahu khayran rabbiin isin badhaase, waan na yaachisaanarraa dhukkee narraatti kaase. Anteeysa wallaahi rabbii kiyyaaf hin dhiise, rizqii barakaatiin kadaare daara baase. Rabbiin naafaa milkeeysu kayaade yaada baase. Rabbii koona dhageeyse tun baruu miti irra. Laka alhamdu rabbi rahmaan si shakkarra. Yaa hawaasa kiyyaa, yaa kan bakka bakka kan addan hambifne rabbiin bakka takka, jireenya bareedaa jiruu tolu faalka, jiruu walissee fi waliin baafne galka, rizqii ka galaanaa laga yaasee malka, ganaa nurraa guutee nuufaa buusu bakka. Ulamaa'onni keenyas nuuf kadhachaa jiran ol qabanii harka, nuuf taatiin nu teenyaan onneelee walakka. Nutis tahuu baannaan qeebaltii shakka, iznii haaliqaatii waan naafii si rakka. Abshir inshaallah shanan quba harka, miskiinummaa qabriin si bahar walakka, xayyaaraan ziyaaruu teenya dhaynee makka. Tan qabne dadarkaa fuuna haaliqarraa. Laka alhamdu rabbi rahmaan si shakkarraa. Yeroo ammaa keessatti jireenyi akka jabaa, miskiina waan qabne keessaa huu dadhabaa, waliin wal qabate qaalawiinsa gabaa, lubbuun jiraachuun yeroo ammaa qariibaa. Dubbiin tun jarana dhugamoo kijibaa? Dhiiraa dhalan jenne kan dardaraa durbaa, talma namaa caalaa murteen tasaa gubbaa, qasamii gabbuusuu gama dachii roobaa, kadhannu qeebalee dafee nu dhaqqaba. Mee aaminnaa jaa harkanaa ol qaba. Biyya bishaan dhabdee Rabbiin baasee boomba. Maagada rizqiitii yaasee jalaa gubbaa, gatii qaalii godhee maallaqa akka roobaa, timaantim dinnichaa waan akka hurumbaa, kuduraadhaa fi muduraa gurguradhaa dhaabaa. Namni Haaliqarra harkachuu qabdannu mahabbaa, dhalataa biyya naana dhagayboo gurbaa, tujjaarri Haaliqaa nigdii banee gabaa nuuf haa galchu galii guyya 100,000. Hiyyummaan hijaabaa nu haa baasu daara. Laka alhamdu Rabbii Rahmaan si shakkarraa. Alhamdulillahi alfa alfa marra, hanga lubbuun jirru huduu dachatirra. Laka alhamdu Rabbii Rahmaan si shakkarraa. Galanni Haaliqaa galeen dhumu nurraa, meeqaminnaan ji'i mormii qabaatturraa, galee kattiin dhumne siifin himu jira. Dhageeffadhu kunoo gurii fudhu gurraa, osoo Nabi Aadam hin uumamin dura hin jiru ilmi namaa xintii gaafa dura, dandeeytuma isaatiin mootiin mootii maraa ilma namaa uume tolchuuf dhabamarraa, abbaa Aadam uume biyyee lafaatirraa argamsiise, deebi'ee Hawa Aadamirraa. Wabatha minhumaa rijaalan kasiiraa, heddummeeyse uume qindii dhalaa dhiiraa, uumeen dhiifne birraa soorataan ni soora. Laka alhamdu Rabbii Rahmaan si shakkarraa. Alhamdulillahi jaadad deebise, galanni kasaatii kanu jiraachise, soora saanu soore halaal nu nyaachise, gaafa daa'imummaa xiyyoon si deebise, yeroo gabaabaadhaaf garaa nu teeysise, teessumtichi dhumnaan harmee nu deeysise. Rabbiin kun isaatiin waa hunda taasise, dukkana san keeysaa lafa gannu buuse, qilleensa addunyaatii wal nu garsiise, nyaataa fi dhugaatii dursee nu feesise, haadha teenya keeysaa aannan maddisiise, beelaa dheebuu duraa harmee nu luysise, nyaataa fi dhugaatii eega nu feesise, kaasee nu deemsise duyda dachiitirra. Laka alhamdu Rabbii Rahmaan si shakkarraa. Alhamdulillahi alfa alfa marra, hanga lubbuun jirru huduu dachatirra. Laka alhamdu Rabbii Rahmaan si shakkarraa. Lakkaawwaniin fixan waan inni taasise, garaalchaan nu oofee timmaan nu deebise, ol nu qabee lafaa firra nu teessise, afraniin nu oofee timmaan nu deebise, ol nu qabee lafaa kaasee nu deemsise, leenjii deemsa miilaa daaddee nu taasise, alhamdulillahi jaboo nu taasise, ogummaan tasaatii humnaan nu ceesise, birkii qaama keenyaa hidhee nu jabeeyse, sammuu doomaa qaree hayyuu nu taasise, ijji silaan gartuu gartuu nu taasise, halkanii fi guyyaa gargar nu dabaase, boollan baane buuse nu baase maasirraa. Laka alhamdu Rabbii Rahmaan si shakkarraa. Hangaan jiru lubbuu wanni na yaachisa, imimmaan fitadhee dhiiga na bochisa, nama kanaa yoggaa ruuhin baate keeysa meeytaarra deebi'aa dhiifamee maqaansa, yoggaa 3 bulee meeytaan qabrii keeysa, faanii funyaanii raammoyyaati keeysa. Way ilmi namaa kun garuma jabeeysa, qabrii walii qotee fardoo gabbaqaysa, laadii labbaa uree laalchaa keeysa ciisa. Yaa qeerroo qaruutee gameeytii gameeysa, yaabboleeytii xiyyaa atis yaabboleeysa, dhiiraa dhalan jennee dubraa dargaggeeysa, manguddoo fi haawwan waa tarri dhageeysa, yaadamiina gandaa hayyuu biyya keeysa, yaaboo Rabbii jaa ibaadaa jabeeysa, cinqii qabrii keeysa nama raasa garaa. Laka alhamdu Rabbii Rahmaan si shakkarraa. Jiruun addunyaa tun mayra magariisa, kan atin jaalatin ibsi jaalachiisa, bakkan barbaadamnetti qalbii si bachiisa, akka wallaanamnetti si dhukkubsachiisa, mataa'ul khuruurii ifee gufeessisa, meeshaa daguu tahuu Rabbiin mirkaneessa, kheyrii carraaqqata nama dagachiisa. Dhiiraa dhalan jennee ganamuu horiisa, eega bobbaa deemu ka'anii bariisa, ta bilchaatteen gartuu barbaaddee firiisa, dagattee sin dagin addunyaan fiixeessa, halkan bulu barii aduu baatu dheeysa, halkan bulu barii aduu baatu dheeysa, ni jiraatta irratti ol baafattee kiisa, laakiin guyyaa boruu hujii teessi boonsa, namuu irratti waaruu qabrii numa ciisa. Izan addunyaan tun nu kanaa gaaddisa, namni gaaddisatti numa boqonneeysa malee nu as turuun daqiiqaa muraasa. Way hammeenya dubbii cinqii qabrii keeysa, sangizaa yaadadhee baaragaan na kaasa. Yoggaa walit dhufan jaaratanii daasa, walit jaaraniiti fidanii wasaasa, abaluu abaluu ruuxiin baate keeysa, abaluu abaluu ruuxiin baate keeysa jechaa deemti ergaan himaa ganda keeysa. Mee maali mallisaa kan gallee basirra? Laka alhamdu Rabbii rahmaan si shakkarraa. Alhamdulillahi alfa alfa marra, hanga lubbuun jirru hoduu dadacheetirra, laka alhamdu Rabbii rahmaan si shakkarraa. Yaa ummata keenyaa, yaa kan bakka maraa addunyaarraa karaa qubsuma akhiraa eegaa jirtan, namuu tatteeysanii taraa, cufti sabaa lammiin illee qaamni seeraa, yaa ilmaan abbaa tokko, yaa ilmaan adeeraa, damiina gammoojjii, yaa manguddoo heeraa, hizbiin tasaafarii isinii simaamman diin keeysa shifeeraa. Barsiisaa qur'aanaa na dhagayi khabiira, caaqillee boochisuuf fafakkaannee boora, dhuunfa dhuunfaan korree fardan qabna koora, hadara akkan taane harka dhooyte daaraa, eeguu gaarii firraa mudannoo khasaaraa. Laka alhamdu Rabbii rahmaan si shakkarraa. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa dalaalam waaraa, bootaa mara guuttee fakkii ka bukaaraa, diliin teenya kunoo guddattee guddattee dheeratte akka gaaraa, shartii toobaa guunnee goonaan istighfaara, yaa ghafuurur rahiim siddilii nu maara. Dhaquun eeganoollee namuutu akhiraa, laakiin addunyaa hoo eenyuutu irra waara? Osoo fooqii ijaartee qaama dibdee noora, ta daldalaa nayxus Ameerikaa sayyaara, afaan gubba guuttee markabaa xayyaara, gaaguura kanniisaa loowwanii fi re'ee hoolaa guuttu moora, namni bakkan taa'u dulloome sun xuura, dulloomtu san hundaan kadhaalus si xoora. Mee yaadadhaa guyyaa ruuhiin baatu nurra, guyyaa dhiquu qullaa nu cibsan sireerra, guyyaan dandeenye san sattaratu oora, hawwal qaanfatu kaan namuu gaafa jira. Izan ibaadaan tun yaabbadhaa matoora, shanan salaataatiis jabeeffachaa nuura, ni qabdanii carraa akkan gumne firra. Laka alhamdu Rabbii rahmaan si shakkarraa. Yaabboleessa kiyyaa, meenan zigaalini, osoo fayyaa qabdu salaatii soomanii, as dhiyaadhu malee achiin fagaatini, xiyya fit darbattee ifi waraanini, shirkiif shakkii malee amannaa amanii, gaarii akkasii kana Muhammad Amiini abbaa abaluusan faanuuna beekanii miti. Abboleeysoo afaaniin jaanii nama du'ee qabrii jirufaa baananii, karaa ibaadaa dur godhan hirkatanii, dalagaa kheyriirraa harka deeffatanii, jireenya gabaabaa yaadaan dheereysanii, dubbiin qaatimaadhaa ifin dagatanii. Jabaadhu laafinii jajjabaatan harraa, laka alhamdu Rabbii rahmaan si shakkarraa. Taa'ii abboleeysoo ifin halaakinii, ni cabxaa qiyaasaa olin nu taalinii, qoreen nama diraa suutu majjatanii, humnaa fi taayitaa hin baxraananiini, seera diin islaamaa cabsiteen fiigini, tuuta deem diriirii hin babbaaragini, rahmata godhii fi miskiinan miidhini. Ifii gadi laaltee itti roorrisini, nama tokko tahee jiruddan baasini, jidduu isaanii lameen hamtuun facaasini, kanaa dubbii raabsaa sanin basaasini, kanaa dubbii raabsaa sanin basaasini, walit dirtee jidduu baateen daawwatini, ifin dagatini haqa dhimtee dhara. Laka alhamdu rabbi rahmaan si shakkarra. Alhamdulillahi alfa alfa marra, hanga lubbuun jirru hodii dadecheetirra. Laka alhamdu rabbi rahmaan si shakkarra. Yaabboleessa kiyyaa habiibii jaalalle, daandiin deemurratti akka labbaan galle, dhiifa manaa godhi mufachiisusillee, akkaan dandamadhu gufadhee kufullee, ani suutaan deema barbaaddachaa hulee, dhimma gamtaa dhuunfaa yaanni koota hullee, dubbiin nama silaa galuuf qabuun galle, jechaa gocha maanaan saa namaarraan galle, maalaa yaanii gurraan dhagayuunuun tolleen, dharaan dandaaramne taanee dhawalwaalle, shukrii rabbiif irraa dhiifnee duyda galle, maacal jennee usnee teenya taanee faallee, diddaan duyda galle galata isaatirraa. Laka alhamdu rabbi rahmaan si shakkarraa. Qur'aana keeysatti waqaala ta'aalaa, yooniif na shakkarte ansiif hin dabala, yoon akka farte immoo sirraa hin kafala, siin seensisa qabee ibidda belbela ja'a rabbiin guddaan jalla wa ta'aalaa. Akkan seenne seetee tanamaa maqaala, jecha khaaliqaati qur'aanarra laala. Alhamdulillahi summa alhamdulillah, fayyaa harkachuun tunuu bara fadaa'ila, fayyaa dhabdee harkachuurra qabeenyota tuula, fayyaa wajji xiqqoo qabduu turra caala, gooloodharra kaayee hammeenya wallaala, garee gariin namaa waa dhabachi laala, gammachuurraan gartuu dukkanaawee fuula, taa'eetuma jecha sababoota tuula, yoo buuse na baasee hiyyummaa too jala, keeysaa baanaan rakkoo toleetiin qaceela, walinnaa qaceelchee tolchee too magaala, rabbiin nakkanninaan raasal maala tuula, fayyaa dhabee deemee dhaquuf mana yaala, waa dhabaan rakkadhu fayyaan hospitaala, nacuuzu billaahi mee daawwadhaa laala, tundaan gaadabruudha. Yaa ikhwaanii fillah, dhiifne kun jaahilaa waan diigamaa jaara. Laka alhamdu rabbi rahmaan si shakkarraa. Alhamdulillahi alfa alfa marra, hanga lubbuun jirru hodii dadacheetirra. Laka alhamdu rabbi rahmaan si shakkarraa. Yaa ummata keenya kanneen dhalaa dhiiraa, jiraattonni jirtan baadiyyaa magaalaa, nagayaa fi fayyaan bobbaatanii gala, kunuuzaa fi warqii waa warqii irra caalaa, gargar qooddattanii ni'maa rabbal aalaa, teetan tursiifatu faaya warqii caalaa, galchaaf galata isaa nahaaran waleeyla, gowwaan namaa miti ifiif zigaala, antum yaa qaruute fakkeenyaaf fuulaala, ijjituun qarayyoo daawwitii xaliila, nulleen taasisinii baytee taatu bal'aa, maan qabaanne harkattee qabeenyota tuula, ijateen deebisu humni dhibbi gaala, dhayxee gatii gootee bitachuuf magaala, hin gartu maallaqaan takkaa quba miila, hanga taate beekuuf jalqabnaan usuula, tan beeynurra wallaahi tan dagannuu tuula, wanni beekuu qabdan baadiyyaa magaalaa, nun sooruu soorasaa rabbiin nu jaalala, shayxaanaas si dagee sirra kaaya hafla, ijaa gurran qabdu taate duudaa balla, maaseeta saqiilaa tun khafiifa baala, miizaanuun dandeeysu qaboo keetuu gofla, tanarrumaa gallaa tolfadha akhira. Laka alhamdu rabbi rahmaan si shakkarraa. Damiira deeffataa hayyuun gallallaalee, maal waasii goonagaa gowwaa yoo siin galle, rabbumaa sammuutee xiqqa daade wille, laal baay'inanii maa tolanni nu oole, nagayaa fi fayyaan diinsaa nu dabaale, galata isaa galchuu dhiifnee duyda galle, tacal jennee taa'u tuwaa nutti hin tolle, laakiin laasiyyamaa anfaannetti hin tolle, yoo laalu milladhee mudannoo tookalee, arraa miti turteen addunyaarraa galee. Qabrii tiyya silaa coqorsirra fiilee nin taane tee malee tateen tahin daraa laka alhamdu rabbi rahmaan si shakkarraa. Alhamdulillahi faaruun namaa ammallee hayyuun laa yamuutu rabbii fiitii malee tana jechaa jirra durirraa eegalle jiraataa jalaalam dhuunfataa waa hallee ol tahiinsa isaatis qubaan namni hin fille manni marii takka aangoo isaan daballe dabaluu duwwaami hin hirrifnenillee isa buuse baasee silaan bahan bilee waan keeysa dabran san yoo yaadatan kalee namni madhagayaa jirtu too sagalee rabbitti amanaa ta'aa yaada malee man ashaddu minnaa yoo nu taate malee warra jechaa ture olii gatu taalee rabbiin qabee qabaa saatiin haqan kaalee kaatee naatti kaahee gadhiise sakaalee waynuma caancalee yahudaa nasaaraa laka alhamdu rabbi rahmaan si shakkarraa alhamdulillahi jaada deebise yaa rabbii aafiyaadhaan nu jiraachise dallansuusaa jalaa teenya baasee nafse faaya warqii caalaa diinsaa nu badhaase utubee diin kanaan lafaa ol nu kaase warra diin tuffatee baroodee bokkise qabeenyaa fi aangoon olaantummaa labse tan dadhabneen qabnuun dhaadannaa mul'ise taguuga akka isaanii daran burjaajeyse warra diin tuffatee islaama roorrise areeda muslimaa imimmaaniin jiise sabrii dhorkee sibriin hadhaa dhandhamsiise meeqa namni rabbiin biyyee uffachiise beekaa sin lakkisee jallaa taa'ifirraa laka alhamdu rabbii rahmaan si shakkarraa yaa rabbi yaa allah yaa rahmaan nutiisi teenya galaa bobbaa diinkee nuu taasisi addunyatti akhiraa fatanaa nu baasi qilleensa toohiidaa nu keeysa gadhiisi nasrii diin islaamaa ijaan nu garsiisi bakka dhaquuf mana baane san nu geeysi biiftuu diin islaamaa tadhiite nu baasi yaa rabbi daddafii nu deebisi malsi labsii hatattamaa waraana agaazi diina diin islaamaa mara qabi marsi jennee si kadhanne nu taate gariisi alhamdulillahi alwaahidi alqudduusi tanuu hafte mallee wal faana hiriirsi kan bulchin oolchite ol nu baasi buusi niyyaan teenya guddoon beeyta weeytaa'usi yahudaaf nasaaraa mushriktoota marsi akka goote godhi mashansi fedhiisi hin dhiisin zariisi duguugi lafarraa laka alhamdu rabbii rahmaan si shakkarraa.